akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya haala birmadummaa biyyaa irratti humni shororkee keessaatii PLF waraana banee fi akkaataa waraanichi gara gola bu'utti yookiin boqonnaan jalqabaa itti raawwate irratti keessummaa fedhadheen jira. Keessummaan keenya ajajaa koorii raayyaa ittisa biyyaa Birgaadeer Jeneraal Abduu Kadirii akka nu faana turtan gamanumaas hin affeerre. Birgaadeer Jeneraal, waamicha keenya kabajanii istuudiyoo keenyatti nu argamuu keessaniif maqaa hordoftoota OBN guddisnees hin galateeffanne. Hayyee mee haala waliigalaa waraana birmadummaa biyyaa irratti humni shororkee keessaa TPLF jalqabumarraa kaasee banee akkamittiin ilaaltanii isin keessatti miira akkamii uumee jira kan jedhurraa jalqabnu mee? Galatoomoo lolli juntaan jalqabe kun tokkoffaa duraan jalqabame biyya kana keessatti waggaa 27-28 gaafa bulchu ana malee ka biraan jiru jedha waan tureef sabni biraa dhalataan biraa jara malee ka biraan jiru kan jedhu yaada kana waan qabuuf humnaan gadhiise taayitaa humnaan gaafa gadhiise ani yoon jiraatin biyyi tun hin jirtu kan jedhu laalcha kanaa kana waan qabuuf laalcha kanarraa ka'eetiniin lola kana jalqabuu danda'e. Gaafaa fi kaaniitiin maqalitti galan jaalataniitiin kan maqalitti galanii dhiigaa wareegumaan dhiigni itti jigeetii. Haa ta'u malee garuu achitti gaafa galan biyya tanaaf wanni isaan yaadan biyya kana diiguuf biyya kana barbadeessuuf karoorfatanii ka'anii kan isaan yaadan garuu hin taaneef fedhiin isaanii biyya tana diiguudha biyya tana balleessuudha. Jarri yoo aangoo hin qabaatin biyyi tun hin jiraattu nu malee ka biraan jiru jarri yoo bulchitu. Biyyi tun jiraachuu hin dandeessi jarri aangoo irraa yoo buute biyyi tun baduu waan dandeessuuf laalchi isaaniiti kun kan biraallee bulchuu akka danda'u mul'ateera mirkanaa'eera argameera garuu fedhiin isaanii nu malee ka biraan jiru biyya tana nutu nyaata hin nyaannaadha malee biyya tanaaf fayyadanii faayidaa buusaniiti miti ka'umsa isaanii kanarraa. Waraana kana dura turanirraa maaltu adda godhe jettanii kaastu? Wanni adda godhe wayyaaneen waa baay'ee dugongoran. Dugongorri isaanii gaafa dargii wal lolan uummata qabataniiti. Uummata wajjin ta'aniiti. Uummanni Itoophiyaa dargii hin barbaanne. Dargiillee waan rakkina qabuuf. Ka'umsi isaanii yeroo sanirraa ama maaltu jira jijjiirri maaltu jira kan jedhu ilaalle. Kaleessa uummatatu qarqaare har'a uummanni isaa wajjin hin jiru. Uummanni kan jiru mootummaa kana wajjin garaagarumsi isaanii mootummaa kana wajjin uummanni jiraachuu isaa mirkaneesseera. Waraana kanarratti uummatatu hirmaate. Wayyaaneen uummata wajjin hin jirtu. Wayyaaneen uummata Tigraay qabattee akkaate. Haa ta'u malee uummanni Tigraay uummata Itoophiyaa hin jifateetiin Itoophiyaa deebi'ee itti deebi'a kan jedhu yaada isaati. Garaagarumsi isaa lola kanarratti baay'inni ka'umsi isaa eenyu wajjin jira eenyu wajjin lola kana jalqabe kan jedhu irraan hubanne. Garaagarumsi isaa uummata Itoophiyaa wajjin lola jalqabe kan jedhu hubannoo hin qabu. Kaleessaa fi ardi garaagarumsi isaa uummanni kun. Mootummaa kana wajjin jiraachuun isaa lola kana garaagarumsa isaa kanarraa mul'ata. Egaa humni shororkeessaa TPLF kun Tigraay ka'ee haga Dabra Birhaanitti dhiyaatutti yommuu lolu namuu jalan dhaabbannee jedhamaa ture. Lolli immoo isaaniif taphas jedhamee uummannis sadarkaa hin malleen yaaddoo hamaa keessa galeeti kan ture. Isin akka ajajaa koorii tokkootti akka loltuu tokkootti. Hiikoo waraana kanaati irratti isin qabdan maalidha? Akkamiin ibsitu kana?
gaafa maqalee ba'amu uummata kanaaf uummata Itoophiyaatiif haa ta'u uummata Tigraayiif amma biyya kana keessatti lolliin barbaachisuudha fedhiin mootummaa akka ture. Ka'umsi mootummaa kana fedhiin mootummaa kana fedhiin uummataa illee kana ture. Gaafa maqalee ba'u kana ture achiin boodallee Tigraay juntaa'u uummata Tigraay dargaggeessaa ta'u haga waggaa 60 haa ta'u walitti qabeetiin gara lolaa dhiyeesseera. Yeroo kana mootummaan keenya lolli ta'uu miti tooftaa barbaachisa. Lolli tooftaa barbaachisa tooftaadhaan bakki gadhiifamee jira. Injifamee osoo hin ta'in tokkoffaa akka hin injifatamiin ifaa fi hawaasni mul'isutu jira. Tigraay ka'ee haga Dabrasiinaa ga'utti juntaan du'aa dhufe meeshaa dhabaa dhufe waraan isaa dhabaa dhufe waraan inni qabatee dhufe kam inni dhamma laaluun kan nurra jiru maal qabatee achi ga'ee humna osoo qabaate Dabrasiinaa ga'ee jira maaliif Finfinnee ga'uu dadhabe maaltu qabeere du'aa dhufe eessarraa jala qaba Allaamaaxaa irraa jala qabee du'aa dhufe haga eessaa haga Dabrasiinaa. Tooftaadha. Tooftaan kun maa inni achi jala qabee haga as ga'utti gaafa du'aa dhufu eessatti barbadaa'a? Akkamitti barbadaa'a? Karooratu jira. Mootummaan karooraan deema. Dabrasiinaa gaafa ga'u duutisaa Dabrasiinaa dhumtisaa Dabrasiinaa jala qabame. Dhumtisaa. Achi jala qabameetti haga dhumaamitti amma hareeffa gatee meeshaan qabu meeshaa fixeera rasaasa hin qabu rasaasa fixeera madaayaan kaasu reeffan kaasu reeffa gateetiin hin deeme. Dhugaan kanarraayi daa'imman kan waggaa 15 kan waggaa 16 leenjise jedhee kan duraan kumaandoo jedhee leenjifate dhumeera xumurameera inni yoomirraa akkuma duratti sii kaase. Maqalee irraa ka'ee haga Dabrasiinaa dhumaa dhufan xumuramni isaa 7-2 7-3 leenjisee nama tokkoof meeshaa nama 10 meeshaa tokko kennee waraanatti fide. Warri booja'amu gaafiin nu gaafannu eessan leenjee akkamiin leenjee yoo dhufte jettee gaafattu meeshaa inni qabutu kamitti yoo gaafattu dhugaa dubbachuuf. Namni 10 meeshaa kilaashii takka qabateetiin dhufa. Kanatu waraanaaf dhufe. Kanaaf injifame. Injifannoo inni itti dhabe du'aa dhufe. Waraanni Itoophiyaa dhiyeessuu osoo hin ta'in ajjeesaa bakka qabataa xumurri isaa akkas ta'u gochaaf kana godhame malee injifateetii miti kan as ga'e. Mee waa'ee uummata Affaar otoo baay'ee hin dhaadheessin otoo waa'ee to'atamuu isaanii baay'ee hin dubbatin diina kana ofirraa qolate maal jettu isin? Dhugaa dubbachuuf Affaariin keessa yeroo baay'ee taa'eera. Waggaa 10 ol taa'eera. Uummata san sirriitti beeka. Uummata waan dubbate gochuu danda'u. Uummata guddaan dubbanne uummata garuu yoo dubbate waan dubbate san mul'isuu danda'u waan ta'eef afaan tokkoon qajeelchaa irraa haga uummataatitti diinni magaalaa isaanii seenuu osoo hin ta'in lafa isaanii keessa dhaabateetiin loluu akka hin dandeenye godhaniiru. Kan kana goosise maa inni? Dubbachuun badaan dubbatan waan dubbatan waan hojjetaniif waan dubbatan waan mul'isaniif
umanni Affar biyya Ethiopia kana akittif sunna naliba umanni Ethiopia jechun yo isin jiraatte nu jiraanna Ethiopia yo jiraatte jiraanna amanti gudda qaban jechuudha Tigray yo fudhanne odeeffannoo tokko tokko irraa ol argu xaaliyaan gaafa biyya kana wararullee gahee guddaa taphate ummata kana biyya sana diiguuf ummanni Affaar garuu Itoophiyaa dabarsee kennee hin beeku fakkeenya tokko kaasuu hin danda'an faranjiin warri biyya keenya daawwatu kun daawwifachi ga'aniitti biyya Affaarii fi Artaallee warra ollaa keennaatiin fudhatamanii turan. Egaa fudhataman warri ijoolleen Affaar waan keessa jirtuuf ijoollee Affaar gadhiisaniiti ijoollee keennachi qaban. Gaaf san deebisan deebisan waan nama dinqisiisu. Jarri haftee nu hin deebinu. Warri Itoophiyaa dhalataan Itoophiyaa achitti hafee nullee hin deebinu. Maqaa Itoophiyaa kanaaf uummata kanaaf lubbuu isaanii har'aami ka kennu jala qaban. Har'u osoo hin ta'in kan ture. Kan har'aatiin jechuudha. Isaan maal jedhan biyya teenna baandiraa kenna baandiraa Itoophiyaa nu dhiisi gaalli kennan beekaa jedhan. Kanaafuu maal jechuu barbaade guddaa osoo hin dubbatin baay'ee osoo hin dubbatin isaan waan dubbatan waan hojjechuu danda'aniif biyya isaanii dabarsanii hin kennan. Biyya isaanii naannoo isaanii osoo hin ta'in biyya teenna akka Itoophiyaatiitti jechuu kooti'an dabarsanii hin kennan. Eenyumaafu dabarsanii hin kennan. Amantii cimaa qaban jechuu. Lammaffa immoo wal amanan waan walii galan san dabarsee kan biraa kennuu hin danda'u. Kanaaf humni isaanii cimee raayyaa keenya wajjin agarraa bakka qabachuu osoo hin ta'in deemee waraanee booji'uu kan danda'aniif kanaaf. Ayyee mee waraana birmadummaa biyyaa kana keessatti gaheen Oromoo ammami jettaniitu yaaddu? Gaheen Oromoo lola kana duwwaa irratti osoo hin ta'in duwwaa osoo hin ta'in walumaa gala. Akka biyyaatitti kaleessa illee har'allee uummanni Oromoo biyya kanaaf faayidaa guddaa qaba. Faayidaa guddaa fideera dhalataa darbe lakkaa'uu hin dandeenya. Garuu gaafii ammaa tanaaf gaheen har'inni asirratti mul'isillee baay'ee guddaadha. Wareegamni har'inni kabalillee har'allee biyya sanaaf baay'ee guddaadha. Laakkooyinii hin finnu. Gumaacha guddaa kafaleera. Biyya sanaaf kana gochuun isaa immoo dirqama qaba ofirraa. Biyyi tun akka ceetu, biyyi tun akka mul'attu, biyyi tun akka hin diigamne kana gochuun isaa dirqama guddaa ofirraa qaba. Kan gochee mul'iseera, kan hojjeteera. Gaheen inni ammoo akkamitti amma xiqqooma tana dubbadheetiin fidhuu hin danda'amu. Yeroo baay'ee itti kennanii osoo ilaalanii na gammachiisa. Gaheen inni bahe kana duwwaa osoo hin ta'in biyya tanaaf. Kan inni kaffalaa dhufe maayini kan jedhamu osoo bal'ifamee ilaalamee baay'ee nu gammachiisa. Gaheen isaa ammoo asirratti har'allee yoo mul'atu yoo kaafnu biyya kanaaf hunduu asirratti waan kaffalu kaffaleera. Akka Oromootitti ilaallu ammoo baay'ee guddaadha jedhee ilaala. Gaheen sabaaf sablammootaa'u.
هندو أسرت واني سر رايقم كفليرا واني سر رايقم قوش ملئثيرا أثوكم انجراتين إيو فلين جنتا بكا بيات توريثلا أمان نكين ولي قلي أفان تكون سوچون سوچيت ملئثون إسا وأن كن ملئثيرا kan jedu yaada gaba ayye kanana latti dulu ministra mu Ethiopia Dr. Abiy Ahmed warana birmadumman kun boqonnan sajal qaba akara watuf ge gudda gumacheti kanin jiru dulu ministra mu micha kamittin ilaltani injifanno argameyo hi ku akami qaba ni dulu isa lugar bachu fi tokofa wanna madin kisi sojete sidin kisisa yani sa fedin sa biyan ci sisuf sidin kisisa garu lola kanaf wajira gadi se baytin lolat ga fa makam nana la faradim duwa suntin duga wa bai sikakasa wa bai akasit mudatu si goda inna citta argamu isa fedi warana kenna fedi ummata kenna tarin warana ke sajira gafin na cidabatu ufdo debo sontain lubbu ke debarsu duwa sontain dina ka kan barbadesine mulisuf hundisa waligale halkani kuicha lolo kan wan isarra eggam wuceera kanafu inna cittargamu isa nama gammachisu duwa sontain baye nu kakafe warana baye kakafe warana baye ijare akkacimtu fedinki akkadurati dim wodeera injifanno rattamu wa guddafide injifatemeera dinni gaw dubanni amma ci debeti wonna hasaw kan brati inji fatameti ka ci debi kan kana gudi ammu Abiy Ahmed biro bai warana ke samma kame a ci da baccu isa inji fannu guddam dise asirra wa bai ibaranna ichu wa bai ibaranna wa bai ibarsife dinna mu inji fatate imdi jaalati fundinin daddabe wanar kakaru dabe demirechu kunu injifannoda injifanno mulifam jechuda ayye ni warana special commando jedam birmadumma biya kana kesatti jalqaba buudan fundura buudan ge gudda bahati jira wanjedom tukati jira kana ratti simmal jettu akoranay tadamfoni kawrat duwa fonten dirkametiken namen hundinu gaisa beera la follen dirkametsa beera wan sirray gabu wujjeteera komandon wan sirray gamu rawateera dirkametsa beera garagarun sisa kumandon dugadubachuf umna qaba dubanin dabarsita duranin dabarsita bakabar badenin dabarsita bakondet akitti mastagesha yechun denda so akitti kafni mastagesha din ratta kafitti rawota asiratti gay gudda tabateera gay isa gudda ata umale kaysa duwa sontain ko hundayu gay gudda tabatera isa duwa miti tan kanyan tabatera alfin tabatera mortarin tabatera diskan tabatera wanni kun yo kafin lafon gay samayin yo jinu lafon len tabatera gay gudda fanjir rabeera
halkan guutuu waraanee jira. Halkan guutuu. Sa'aatii 24 waraanee jira. Kana jechuun lafoon gaheen isaa xiqqaa jechuu osoo hin taane kumaandoollee waan isarraa eeggamu hojjeteera. Dirqama baay'ee bahee, dirqama baay'ee itti kenname. Bakka hundatti dabarfama, bakka hundatti ergama. Kanarraa kan ka'e yoo ta'e malee gaheen hundaayyuu guddaadha jechuu ni danda'ama. Hayyeme humni badii shororkee keessaatti pelleef kun mancaatii qabeenyarraan ga'e maal taajjabdan, maal daawwattan? Dhugaa dubbachuuf ani walloo keessa bakka ga'etti namoonni kunniin Itoophiyaa turammoo maayini kan jedhu gaafii kaasa. Itoophiyaa biyya bulchaatti turammoo hin turre kan jedhullee gaafii kaafta. Yoo dhugaa dubbanne biyya bulchaa turan yoo jenne uummata kana wajjin turan yoo jenne isaan Itoophiyaa turan yoo jenne maaf kana raawwatan jettee kaasuu dandeessa. Mana keessatti bakka ga'etti walloo keessatti kan arginu mana keessatti burcuqqoo bishaan ittiin dhugan hin dhiifne argina. Burcuqqoo bishaan itti dhugtu. Kan danda'an fudhatan kan dandeenye barbadeessan. Waan danda'an fudhatan. Waan hin dandeenye barbadeessan. Waan si gaddisiisu namoonni kun rakkinarraa kan godhamoo si hin galu. Waan hundaa sabassabanii. Waan duutu gaarii harkaan dhiibdu kan ishiillee fe'atan akka tasaa walitti qabanii fe'aniitiin kagatanii deemantu jira. Bakka geessetti mana keessatti waan argitu. Bakki isaan ga'anitti mana duwwaadha. Kan akka jibaaf osoo hin ta'in waan ija keenyaan argine waan ija keenyaan argineetiin uummata yoo gaafattu birrii takka ookeeshii keessatti argatan dhiisanii biraan darban. Keessaa fudhatanii deeman uummanni waan nyaatu hin qabu harkaa fudhatanii jiran bakka ga'anitti horii qalchiisanii re'ee hin qalchiisanii lukku killee hiyyeessarraa kana funaananii kana nyaataa turanii bakka geenyetti taajjabbiin nu taajjabne uummata kana wajjin turanii kan jedhu gaafii si kaasisa. Maal fudhatanii itti dhiifne uummata kana. Uummata keenya turanii kan jedhu gaafii si kaasisa. Uummata keenya turanii wajjin turre namoota kana. Wajjin nyaataa turre, wajjin dhugaa turre, wajjin turre kan jedhu gaafii kaafta malee namoonni kun bakka ga'anitti maal fudhatanii maal dhiisan jechuun kaasuu hin dandeessu. Ayyee keessattuu uummanni gooticha raayyaa ittisa biyyaatiif deeggarsi kallattii adda addaatiin gochaatii turee fi jiru haala seenaadhaan yaadatamuun kan inni ka'u. Isa kanarratti isin maal jettu? Deeggarsi uummanni si dhiibochaatii turu. Lola kanaan dura kana ture irratti illee waan hirmaadhee beekuuf yeroo san illee uummanni akkamitti deeggaraa ture hin beeka. Lola kanarratti uummanni akkamitti deeggaraa ture illee argee jira. Garaagarumsi isaa baay'eedha. Dubbachuun salphaa miti dhugaa dubbachuuf. Waraana kana. Waraannummaan jedhamu bishaan ayilaandii dhugaatiin waraanaa jettee siin yoo laaltu siin dinqisiifatta. Takaawwee asii hojjetaniitiin achitti mishigii keessatti asii waraanaa asiin takaawwee nyaachisuun siin dinqisiisa. Uummanni guyyaa tokko osoo waraana kanarraan bahin waan isarraa eeggamu baheera. Osoo kan hin ta'in injifannoon salphaa miti. Inni injifatama diinni wanni walitti qabee dhufe biyya kana mo'achuu waan hin dandeenyeef inni injifata garuu salphaa miti. Deeggarsi uummanni kun godhe immoo lola kana salphiseera buuseera gadi. Parsantii baay'ee gadi buuse. Uummanni si duuba yoo jiraate hin injifatta. Yeroo hundaayyuu uummata yoo qabaatte harka hin injifatta. Uummata yoo hin qabaatiin injifachuu hin dandeessu. Kana kan godhe maali? Abiyyi uummata harkaa qaba. Mootummaa kana harkaa qaba. Mootummaan kun uummata wajjin jira. Dhugaa dubbachuuf. Maal arginu? Konkolaataan itti fayyadamu kan uummataati. Lola kanarratti
konkolaataan itti fayyadamaa jiru uummataati. Konkolaataan hundinuu kan fe'aa haa ta'u, kan namaa haa ta'u, mootummaan kan hunda danda'eetii miti. Uummata kan danda'e. Uummanni waan waraanni nyaatu achitti nyaata jiidhaa buddeen hojjechiisee nyaachisaa ture. Kanaafuu garaagarumsi isaa kan dur argisiisnuu fi kuni walitti dhufuu hin danda'u. Uummanni waraana wajjin jira. Uummanni mootummaa wajjin waan jiruuf hinjifannoon kanarraa kan ka'e mul'iseera. Bu'aan kana. Bu'aan mootummaan kun asirraa argama uummanni inni wajjin jira kan jedhu argee jira. Waraanni keenna bishaan barbaaduun deemu laga. Bishaan haayilaandiidhaan dhufee kennamaaf. Waraanni keenna buddeenni makiinarraa bu'ee kennamaaf. Waraanni buddeena nyaateetiin waraanu hin jiru. Argineerra. Waan waraanni beeknuuf waan argineef qarqaarsa akkana argeellee hin beeku. Uummanni kun galata guddaa nurraa qaba. Galata guddaa. Waraana kennaaf kan inni godhe mootummaa kanaaf galata guddaa qaba. Hagarraa jalaan hafne manni nurraan ba'an hagamaa nurraa hin dachaane nu wajjin jira. Rasaasa baatee seenaa kan madaa'een baasaa qarqaarsa guddaa qaba jechuudha. Dhaamsi dhumarratti dhaamtanoo jiraata carraa isaan isin ilaalla. Dhaamsi isaanii dhaamu akkuma inni jala qabame kanu. Kanaan uummanni keenya tokkummaadhaan tokkummaadhaan har'a mul'ate kuni osoo of duuba hin deebi'in tokkummaan kun itti fufuu irra jira. Tokkummaan har'a asitti mul'ifne kuni ammallee itti fufuu irra jira. Hin xumurre ammallee. Juntaan har'allee uummata keenyaaf nagaa kennaa jechuun nurra hin jiru. Uummata keenyaaf nagaa kennuu jechuun juntaan bakka deebi'ee yookaan harka kennee yookaan waan mootummaan jedhu fudhatee yoo hin ta'in har'allee baruullee hin rafu. Kanaafuu tokkummaan har'a mul'atte itti fufuu irra jira kan jedhu dhaamsa qaba. Kan biraa dhumarratti dargaggeessa Oromootiif. Dargaggeessa Oromootiif wannan isaa dhaamamaa inni juntaa wajjin shaniin dhaabattee uummata keenya loluuf eenyu du'ee eenyu akka jiraatu dargaggeessa Oromoo baruu irra jira. Juntaa jiraachisuuf uummanni Oromoo du'uu irra jira. Uummanni Oromoo du'ee juntaa jiraachisuuf dargaggeessa Oromoo akkamitti yaada kan jedhu dhaamsa qabaaf. Juntaan biyya isaatiif hin taane. Juntaan Tigreef hin taane. Tigree irraa dhalateef hin taane Oromoof hin ta'u. Kanaafuu shaniin juntaa wajjin jira. Shanii qarqaarsaaf dargaggeessi Oromoo manaa ba'uun isaa nama qaanessa. Dargaggeessi Oromoo qaana'uu irra jiraan jedhaan qaana'ee irraa deebi'ee kan bayeellee itti yaadee kan baye deebisuu irra jiraan jedhaan. Jaarsi Oromoollee asirratti xiinxallee hojjechuu irra jiraan jedhaan dhaamsa kiyya. Hir'inni baay'ee waan jiruuf tokko beekee tokko wallaaleeti. Tokkoon beekaa tokko wallaaleeti. Tokko mataa isaa joorsaniiti. Kanaaf jaarsi Oromoollee asirratti hojjechuu irra jira. Tokkummaan kun akka eegamu Oromoon tokkummaa isaa qabate akka deemu Oromoon tokkummaa yoo qabate eenyuunuu Oromoo tuquu hin danda'u. Kanaafuu Oromoon kana baruu irra jira. Jaarsi Oromoo kana baruu irra jira. Dargaggeessi Oromoo kana baruu irra jira. Dargaggeessi Oromoo waan darbee naasa'u hin ta'in dargaggeessi Oromoo irraa maaltu eegama jedhee dhaabatee osoo ilaalee gaariidhaan jedha galatuma. Ajajaa koorii raayyaa ittisa biyyaa Birgaadeer Jeneraal Abduu Kadir asitti argamtanii yaadaaf yeroo keessanuu qooduu keessaniif
makah hordoftoota obeenin guddisnee sin galateeffanna. Galatooma. Ulfaadha. Kabajamtoota hordoftoota keenya egaa turtiin waraana birmadummaa biyyaarratti boqonnaa jalqabaarratti ture maal akka fakkaatu Brigadier General Abduu Kadir waliin taasisnee kan agaa ammaatti hordofaa turtan fakkaata. Dhufaana ta'uu keessaniif galanni keenya guddaadha qophiilee obeen kanneen tufan waliin turtii gaarii isiniif hawwa.